Dhalaa takka maa ol hin baasin maan hin garsiisin dhalaa takka maan hin garsiisin. Atii fi dhalaa sanuu kaan isin godhu ni agartan takkittii tanaan sii dhaamaan. Kunoo azuubii azuubii jettiin arabni jarrabuu jechuudha tajiri. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya abbaan mana keetii qaamata meeqa wajji turtee wajji nyaattee wajji dhuydee jiruu hunda rakkoo fi bal'oo hunda waliin dabarsine hogguu kana siin jeegaa wandalaaxummaa irra jiraa wandalaaxa jettan gaa isin azuumii ammoo warri biyya tana azuumii jaanii gaa azuumii jechuun wandalaaxummaa irra jira tiirra wandalaaxummaatu irra jiraa jee Naman ajaa'ibsiisu mee yaa daawwattoota waan ajaa'ibaa waan takkaa hin dhagahin jechuudha. Jaarsi amata meeqa wajji jiraattee gaa rakkoo fi bal'oo hojii dabarsitee ilmaan wajji dhalte har'a gisee wandalaaxummatti akka ilma dardaraa deebi'e qaanyi moo qaanyii miti. Wanni kanaa qaanyii guddoo afaaniin illee hin toltu akkamittuu kana jettamee Abdunaasir qaanyii wanni kanaa kuni arma gaa kana hundaa bultii keessaa baanee gaa wandalaaxummatti itti laallaa akka gaafa dardaraa sanii. Namni eega takka fuudhee kalaas abbaa manaa eega takka fuudhee abbaa manaa ta'e jechuun wandalaaxummaa seenuun qaanyiidha hin dhageenye. Mana isaa dhiisee mana oowwaa isaa dhiisee gizee alabbee hin dhageenye jechuun waan akkanaa. Waan gurraanuu hin dhageenye. Namni gizee dardarummaa san akka fedhetti haa jiraatu laakiin takka eega bultii qabaattee ilmaan qabaattee wajji bultii tana amata meeqa gaalakkooyte ila ama kudha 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 12 13 14 15 16 17 18 lakkooytee jirti. Haya namnummaan uumee sin jejju gizee afaaniin lakkooytee amma gaa kunoo gizee kana keessa wandalaaxummaarra nuu jiraata akka iflaallaa jechuun keessirraa toltii mee afaaniinuu qaanyiidha. Qaanyii gurra ol gale gurra gaggale hin dhageenye. Namni haadhuma mana isaa wajji taa'eeti gizee isaallee wajji dabarsan jechuudha. Nama ala dabarsu akka hin dhageenye. Nama aratti alatti raahaa fudhatu hin dhageenye ree nuti. Abadan manuma isaa keessa raahaa fudhatee jaarsaa jaartii isaa biratti ilmaan isaa biratti nama gabbee ala deemee raahaan godhaa jiru kana mee isa dhageessan. Xiqishollee hin qaanfattu. Ni qaanfata Abdunaasir waan akkana. Akkamituu daawwattoota kee dura dhaabbattee akkasii haasoytaa'u qaanyi. Daawwattoonni illee naa galatoomani warri foo wanni jala ergee akkami bilqiisa akkana gootaa jettaniin galatooma hedduun isin galatoomfadha naa jiraadha horaa naa bulaan isiniin jaa laakiin Abdunaasir wanni itti jiru kun akkuma itti ergitanitti Abdunaasir wanni itti jiru kun gaariidha. Gaarii miti wanni akkanaan dhageenye. Ni na jaarsa jaartii wal loluun ni jirti laakiin inni akkuma nama kalaas. Maarree haaraa daada kutatte baanan sanitti haada kutate wandalaaxummaan maal sii wandalaaxummaan kophaa baatu maal sii gooti. Mee waan sii gootu maali gaa dubbadhu maal sii gooti wandalaaxummaan sun. Mana keetirra irra jirti wandalaaxummaan ala galuun huccuu sirra ajaa manaa sirra ajaa wandalaaxee gizee jaan. Yaa rabbi nuu kanni haadha manaa jaanii wandalaaxeen rabbi kadhatti. Ati ammoo gabbaatee wandalaaxummaa irra nuu jira. Namni xiqqishollee ni qaanfadhaa fi qaanfadhu. Ijoollummaan teetus hin dhagahin mee qaanyiidha. Abbaan keenya akkanaa isiin jaani. Kaniin an deebi'ee akka silaarra dhalaan dhiira dhiirti dhalaa kadhattuttiin an deebi'e anta dhalaa sun deebi'ee si kadhachuu mana keetii deebi'u akka feete ta'i koottu. Deebitee numaa wandalaaxumaa mee iflaalii arki Abdinaasir qaanyiidha. Iflaaliitii arkii waan wandalaaxummaan tun taate mee. Namni ni qaanfata. Saniifuu ilmi namaa waan akkanaa naasa'u. Baxiraanummaa si jira baxiraanummaa takkaa si jira an beekaatii mee daawwattoonni maal naan jaan jaarsa keetiitti so'utti ol hin fuudhin naan jaan. Laakiin an akkam Si galchuu hin danda'a manatti illee. Beekaatumaan si dhiisa. Si barbaadee bikkayyuu si barbaadee bikkayyuu deddeemee si barbaada. Malee an si galchuus waan takka narraan fudhattu an. Wanni narraa fudhattu takka hin jirtu. Saniifuu kabajaan deebi deebi si karadheemi. Yoon itti ka'es yoon itti ka'es si deebisuun hin danda'a jechuudha. Laakiin if kabaji namni takka if kabaja if kabaji mana keetii deebi mana keetii deebi dhiyoo tanallee kan hin fiidiyoo irra kaa'e siin fide ami siin fida jeeti laakiin har'a numaa ol baateeti akka nama na haddaduutti Viidiyoo bilqiisaa ilaaltanii viidiyoo san buustanii na jalatti ergitanii Abdinaasir akkanaa deebisaa san isin deebisuu dura gaa kunoo azuubii azuubii jettiin arabni jarrabuu jechuudha tajriiba amat meeqa toora amata 15 17 18 Amata 18 ta'uu hin dhabu. Alhamdulillaahi. Bultii jala turre gaa amma inshaallah mee if laalla. Karaa dargaggummaa turte gaafa shabaaba gaafa dura barnoota barannu agartee namni deemu sun hunduu kanatti safaratti yookaan pilaastikatti shaayii naqannee jabinna. Tamam. Dhugaadha taa warri bultii tiyya yookaan jiruu tiyyarraa yaaddaa hojjetan galatooma jecha anaa fi Bilqiisaan ni fita inshaallah ni dhumti biizni rabbiitiin karaa gabaabatti biiznillah naa walitti dhadheerisu walii sun hin goon bas waan waan kana dalageef isinillee ni akka beektan jeeti Bilqiisaan nan dhageessu ana dhageessuu rakkoon isii waan hin dhiisi jeen hin dhiistu Namni wal jaarsaaf jaartiin wal dhaga'uudha dursee. An harkaan illee fuudhee tumuun illee hin fedhu dhugumatti guyyaa san beeku waan sheexaana na aarseetiin dhaqee as bakka tana moo as hin beeku bakka fottoqxee fottoqxee turte. Dhiiseet illee hin deema. Haakima illee hin geessine maaliif ni jirtu ijoolleen isaanii bira isaan sanuma naa geessanii maal godhanii jeeti. Bilqiisaa taa'ii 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 rakkoo keessa hin seeniin rakkoos nan naqini afaan namaa nan naqini daawwattoonni kiyyaas akkana naan ja'a warri yamanis akkana naan ja'a kanaafuu mee achi wanni hogguun jee kunoo biyyarraa maal naa godhanii biyyarraa waa naa erganii biyyarraa sagalee naa qabanii biyyarraa lolanii maarree godhanii ta'i lolaniis loluu baatanis keessa seenuu osoo hin ta'in nagaya isaanii akkamitti jarri kun nagayatti walitti dacha'ee nagayaan hojii hojjetu jechi karaa gabaabatti hojjedhu waliigaltee san nagaya buusi jeetumaan isii dadhabe. Sababuma sanarra dhaabbadheeti wanni anaaf isiinti wal khilaafnee wal dhoyne malee waan biraa takka illee hin jiru. Kanaafuu inshaallahu ta'ala tateenyaan dhumti ammoo Ifa adda jechuun wandalaaxummaa tanaan laala jinniin laala maarreen laala mee if laali numa agartaa. Horiinuu bikka ciisu ni beekaa ilma namaa dhiisi. Yoo sii ta'e wandalaaxummaan firraa jiraadhu re jiraadhu. Ka rabbi si jiraachisee jiraadhu. Quuftee baate. Kophaa waan jiraattuuf sirraa osoo irra dhalaa takka maa ol hin baasin maan hin garsiisin dhalaa takka maan hin garsiisin. Atii fi dhalaa sanuu kaan isin godhu ni agartan takkittii tanaan sii dhaamaan. Anna beeytallee waaniin an ta'e. Dhala akkasi cal jettee teessu sanillee miti. Dhalaa onnee qabdu onneen qabaan. Ol baasii dhaluma nagarsiisi laakiin jiraadhu ka feetee jiraadhu sitti hin dubbadhu kophaa jiraadhu if laali. Laa an tana keessan jiru an siimeetiin jira laal. Siime nagayaan deebi kabajaan deebi jeemi an dhaluma ol baasiitii dhaluma takka haa ol arku. Kana jii dhaluma takka atiif dhalaa sanuu kalaas amma booda. Lubbuu tee kutadhu irraa irraa kutadhu lubbuu tee siimeetiin jiraan. Laakiin amma akka feetee jiraadhu akka feete ta'i. Kophaa kee jiraadhu raahaa godhi raahaan akkatti wanni itti ilaali. Eegaan an si cinqee gaa anarraa raahaa goote haadha ilmaan keetirraa si cinqee raahaa goote mee maaliin si godhe? Siin sittiin keema takkaa naa fi ati wali kaanee takkaa wal tumnee hin beenu kun awwal marra harkana fuutee dhiiganarraa yaaste. Sittiin dubbanne arraan tana kaatee numaa wandalaaxummeetee waan biraa haasoyta. Ne wallahi ni quufte hedduu quufte Abdunaasir quufaatu si tuttuqe ati quufaa ol si tuttuqeewu. Takka ati kakkanaa siin je'e takka abaluu kakkanaa siin hin jenne takka abbaan mana kiyyaa kakkana takkaa siin arrabsine sitti hin dubbanne. Higa arraba arraata nagayaa malee takkaa sitti hin dubbanne arra hogguu kaatee akka nama wanti je'etti arraa jetee firra haasoytu namni ni qaanfata qaanfadhuun siin ja'an. Fin wallaalte quufa fin wallaalte namni quufe rabbiin aboo ja'a baanan sani akka keetii kana akkam ka fin wallaale ni'maa fin wallaalte quufa fin wallaalte akka taatu dhabdee bar akkuma taatu san dhabde sila akka taatu hin dhabne har'a akkana akkana sin godhu kam anaa belleessee wallolle kabajaanin koo deebisiin ja'a atiinuma waan biraan naa soytaa'u deemtee na jalaa dhokattaas dhokadhu Akka feete dhokadhu hin dubbadhu an. Laakiin asuma baata. Asuma baata hin dubbadhu. Biyya tana namuu beeka biyya lolli jiru biyya rabshaan jirtu jechu. Biyya tana keessatti hin xarraq ja'aa ji akka feete je'ii taa'e kara feete irtaa waan takka illee waan hin siin je'uun qaba. An gaafa taniin si himu immoo gaafa dhalaa ol baaste anaa fi ati khalaas. Waliin nuunaf akka feete xarraq ji ilmaan keetilleen si dhagaanati arra. Aye, abbaan keenya har'a kana ummaan teenya kadhatti jee Qalbii cabsuu deemta. Taane wallaahi Abdunaasir an nama wanni isin site laakiin namni gizee xiqqisho guddessa ijoollee deebi'a. Maali ijoollee deebite Abdunaasir? Maali ta namni je'utu maali? If kabaji mana deebiin siin jee mana deebi'uu baata jiraadhu. Laakiin gaafaan ani waan hin taane arke an gaafasi dhumatte naafi ati. Gaafas dhalaas dhalaas jala deemtus gaafaan arke antana irraa ka'iin siin jaa tanuma irraa ka'i. Hala wanni biraa hin jirtu wanni dubbadhus hin jiru. Saniifuu ammas utaalteeti ee tawanni tateetu hin beektu nama bultii namaa beeke bultii namaa wanni ta'e nama tasaa beekeetu bultii namaa beeka. Teetuun beektuu ta namarraa haasoyta harraageessi dhallaa fi arkuu ta namaa malee nama ta'ifii beekee tafii beekeetu ta namaarraa haasawaa maali? Maal ta namaarraa haasoyta? Taniin baanumee tiyya tanatti dhiisa tasa itta namaarree inni ni beera lama keessa jira beera lama. Guyyaa tokkos taan bira dhaqe guyyaa tokkos taan bira dhaqa raahaa jira biyya isaa keessa raahaa jira. Teetuu quban qabdu. Nama ta'ifii quba qabuutu ta namarraa illee haasawaa jechuudha. Saniifuu maal irraa na haasoyta? Maal irraa dubbatta teetu wallaaltee jirta. Nama ta'ifii beekeetu ta namarraa haasaa bultii teetu laayixee jirta. Najjaarree odoo manni isaa dhimmisuuti mana namaa mana namaa tolchuu deemaa jaan. Teetuun beeytu. Mana keetu ka dhimmisu dhiistee mana namaa ka jaartu hin jirtu. Akkuma jiraatte jiraadhu. Rabbi bikka jirtuttis nagaa si haa ta'u ni dhageeffatta. Na jalaan kaastu akka na jalaan kaasan illee daawwattoota kiyya dhageessiseetiin jira. Saahibboonni kee hundinuu daawwattoota dhageessiseetiin jira. Ka asiin na dhufee maqaa na kaase an amma booda laal matuma isaanii bashak bashak godhuu malee wanni biraa hin hafne. Tokko ka mana kana qabatee dhufee akkana jee na dhufe isaaf beeka. Isaaf beeka tana booda. Maal na biraa godhanan? Maal wanni na biraa godhan? Halaas magaalaa adda bitatte. Atis wandalaaxummaa jette duraanuu kana jette isaan hundinuu cincal jaanii usa wandalaaxummatti siif laal. Saahibboota keetiin illee jettee jirte waan jette jetteeniti isaan hundinuu usanii jechuudha. Akka kaan jaartii dhiisee beera jala deddeemutti atis jala deddeem. Laakiin tasi jala deddeemtu jechuu halaas jiruu siirraa haatu. Wallaa jiruu siirraa haatu ta waan hin jiru jiru jiruu isii jiruu teessanirraa ka'u jiruu namaa nyaattanii gaafa waqtiin nagayaa gaafa yoo namni sila adda deemu san adda hin deemne waqtii namarra fixxanii nama nyaattanii nama qorooresitanii nama biraa deemtan qorooroo lafee fuulaan nama yaaftanii jechuudha. Wanni akkasii ni jira hara hin jiru. Wanni akkasii walumaan kutuudha wanni biraan jirtu. Walumaan kutuu waliin kutuu malee hin jiru. Kophaa kutuunis hin jiru. Ta dhiira dhala jette ta si jala deemte anaaf beeka. Isin lachuutu walii har'a booda anaaf beeka. Quufaas si baasee mana deebi jedhin si dadhabe si beeka har'a booda illee. Nan dakalle waan takka illee nan dakalaa dhagaanii daawwattoonni daawwattoonni illee naa arkanii badiin yoo itti jiraadhe dhiifama gumee si kadhachuu jira maali kana ala kana ala maali wanni hafte wanni hafte hin jirtu maaltu tanaan dhufe eega akkana fiddee an kalaas tana hundarra muradheetiin jira kophaa feetu jiraadhu laakiin gaafa dhalaan ol baate akka ummata asii kana dhalaan naa ol baate gaafas yaan tiyya bastaniin dhaammadhu har'allee borullee daawwattoonni hordoftoonni maa waan akkanaa booda wanni hin je'in haa jettan hunoo ani dhaammadheetiin jira kalaas dhaammadheetiin jira Namni gizee waan takka ta'e booda ol namaan ka'u jechuu. Odoo amma wantiiti ol ka'ee namaa dubbata odoo tuni hin dhufne odoo rakkoon hin dhufne odoo jechiin dhiyoodha jechuu. Saniifuu ani dhaammadheetiin jira aan tana booda dhalaan akka ummataan naa ol bahi kalaas ani murtiin tiyya tana tiyya asirra dhaabbatti ani inni akkasiin na dhufna waa lama callaadha kalaas waa lama calla waa lama calla. Akkuma ummanni nama godhu san nama godhu wanni biraa hin hafne. An dhalaan natti ol bee Abdu Naasir tanan beeku. Onneen tiyyata biraa du'aan irraa beeka tanarraa. Wanni biraa takka kan hin beeku hin qabu. Saniifuu kun asii ummanni Yamaniitis xaaqaan wanni wanni jalaa akkana dhiifama naa godha isinilleen yoon isin kaniin aarse ta'e saniifuu hanga viidiyoo biraa walitti deebinu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.